mata duree walaloo kiyyaa jeneraal Waaqoo Guutuu Oromoota Arsii Raayituu Baaleefi gosti dhaloota isaa ol qabdee gad qabdee yoo laalte seenaa isaa goota baddaa Baalee kan ija barbadaa isaan gurra baasan ilmaan abbaa gadaa ummata Oromoof kan baadhatan madaa kanniin fa'a dhabnee duuti haa baddu adaa ana madda walaabuutti kan dhalate ganda Odaa jedhamtutti dhalatee guddate Waaqoo Guutuu usuu leenca Oromoota fincila gabrummaa magarsituu goota Baaleen kan qaanqee qabsiise Haayila Sillaasee hirriba dhabsiise goota dhugaa badde kutannoon soqatu saasa takkaan xiyyaara qolatu leenca dhugaaf cichee diina isaa salphisu kan seenaa dalagee dhalootaaf hambisu goota Haayila Sillaasee jaarsummaa ergate haa waraanni dhaabbatuuf meeqataan kadhate Haayila Sillaaseenis gaafa dhufe Waaqoon yoomiin taa'ee qabsoon itti fufe gaafa tokko hin boqanne Waaqoon qabsoo irraa rabbii gaditti yaadha maqaa isaanii jirra harka kennuu hin beeknu hundee teenna irra kaleessa osoo isaan qabsaa'uu baatanii bineensonni sunniin qaatanu nyaatanii dibaabee isaanii nurratti golganii akka nu jiraannuuf kan diinaan morkanii adaaduuti hin ooltu Waaqoon faadhabne galmi isaa jannata waaqa isaaf kadhanne galmi isaa jannata waaqa isaaf kadhanne waan dhaggeeffataniif galatoomaa